መጣችሁ የፍቅር ህዝቦቼ ሁሉም ጓደኝና ወንድም እህቶቼ እንኳን ደህና መጣችሁ። የፍቅር ህዝቦቼ እንኳን ደህና መጣችሁ። የፍቅር ህዝቦቼ الله أكبر أفاور صدقني الله أكبر baga gammaddanii hunduu eebbifamtoonni bagattiin singahee guyyaa eebba kana waa turtanii bu'aa ba'ii meeqa keessa dabartanii waamicha madaamiis walitti obsitanii baguma nagaadhaan guyyaarraa geessanii baguma nagaadhaan guyyaarraa geessanii. Yaa ustaaza qaalii kan waa hunda obsu badii keenya dhoksee kan gaarii mul'isu kan irra deddeebiin waan hedduu nu gorsu dukkana hamaarraa ibsaa nutti ibsu. Isiin kun jaamaadha yookaan wallaaltuudha jedhee nu lakkisu. Isiin kun jaamaadha yookaan wallaaltuudha jedhee nu lakkisu. Yaa badhaasa Rabbii waan inni nuuf kenne sababa jaraatiin beekumsa arganne waa islaamummaa asitti barannee kan yeroo jalqabaaf waan tokko hin beekne harkaana hundumaa tartiibaan barannee sababa keessaniin qaroomin arganne sababa keessaniin qaroomin arganne. Yaa markaza guddaa, yaa mana barumsaa, yaa bakka ulfinaa, yaa bakka beekumsaa, waan gaarii fi yaraa addaa siif beeksisa, kabajaaf ulfinaa, ustaaziin si gorsaa, kottaa dabalamaa mee gara markazaa, kottaa dabalamaa mee gara markazaa. Mee ka'ee kokkolfuu waan na dhibaa jira, jarri daka sanaa maal hojjetaa jiran naa baraa hadaraa, mee irra naa baraa, nyaatan arganne moo wanti hunduu jira. Akkanaan teessanii hin guurinaa nyaaraa shaashan baanu godhaa ol kennaa giiftaraa shaashan baanu godhaa ol kennaa giiftaraa. Allahu akbar. Yaa ustaaza keenya yaa Abu Huriiraa akkam nagaa jirtu meerreen talli keessan kan buna danfiftu abbaayee fi maayyee tammana erganii buna hawwaniitu utuma hin turin amma hadiyaatu utuma hin turin amma hadiyaatu. Allahu akbar. الله أكبر أسمع إنتورين أما هادياتو تكبير سجد تنبرا جدون نغتشي سجاي الله أكبر. Namni gara oliis yaa isa na bira ankarachuun suuda balees giiftara gariin namaa yookaan amma rafaa jira ka'aatii dammaqaa galuudhaaf ka'eera ka'aatii dammaqaa galuudhaaf ka'eera. كاتي دمكا قالوا راب جينيرا الله أكبر. Dhiifamanaaf godhaa yoona waa balleessee isin bohaarsuudhaaf akkasitti odeesse yaadni koo dubbiin koo yoo isin booresse dhiifamanaaf godhaa yoona waa balleesse dhiifamanaaf godhaa yoona waa balleesse. الله أكبر تكبير بدي كان قبني جفتر أنجرسيسا السنين هندي. Akkam natti toltan mee eebbifamtoonni shaa'ii buna jedhaa faandishaa fiddanii gammachuu keessaniif qophiidhaan taatanii hedduu saadas jettu mushurraa bareedduu wayii fakkaattanii hedduu saadas jettu mushurraa bareedduu wayii fakkaattanii. Allahu akbar. الله أكبر. Alhamdulillahi jennamee walgeenyee diimaa rabbii keenya ofirratti beeknee markaza barumsaa kan kalaama rabbii na'am taayib. يا سلام الله أكبر. Alhamdulillahi jennamee walgeenyee diimaa rabbii keenya ofirratti beeknee markaza barumsaa kan kalaama rabbii kan inni nuuf kenne walitti nu fidee namoota gaggaariin dhageettii gurraatiin qofa kan wal beekne yeroo rakkoof bal'oo walitti birmannee alhamdulillahi kan tokkummaa akkanaa gooftichi nuuf kenne alhamdulillahi kan tokkummaa akkanaa gooftichi nuuf kenne. الله أكبر الله أكبر. Markaza guddichaa Imaam Shaafi'ii kanan irraa dhufee yaa baabaa koo qaalii yaa ustaaz Numaanii kanin anas gahee sababa keetiin jazaan keessan haa ta'u ammas jannataanii jazaan keessan haa ta'u ammas jannataanii. تكبير. Walaloo koo har'aa asittan xumura dogoggora kootis mee irra naaf darba ani homaan beeku mee sin na gargaara ani homaan beeku mee sin na gargaara. الله أكبر
تكبير. Region Oromia, Maidonis Jimma, Warada Ingomma, thank you very much, Ndugalatoma. Thank you very much, Ndugalatoma. Thank you very much. أفهم بجبرما. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.